Akkam jirtu nagaan keessan baay'atu jiruuf jireenyi maal fakkaata baay'ee akka nagaa taatan abdii guddaan qaba. Har'aa waa tokko isinitti agarsiisaa. Daataa bantanii battaluma sana bilbilli keessan qarshii isin jalaa fixa taanaan wanta nama isinitti himu kanas sirreeffadhaa bilbila keessan irraa dhaqaatii sirreeffachuu qabdu jechuudha. Yeroo baay'ee appilikeeshinii danuu bilbila keenya irratti fayyadamna. Appilikeeshinoota bilbila keessan irraa qabdan baakgiraawundii isaanii restriktiin gootan taanaan qarshii isin jalaa fixa jechuudha. Daataa yeroo bantan qarshii isin jalaa fixa. Kana jechuun maal jechuudha? Fakkeenyaaf isin Facebook yoo fayyadamtan defaultidhaan YouTubein keessan, WhatsAppin keessan, Imoon keessan, Instagramin keessan, TikTokin keessan hundisaa hojiirra jira jechuudha. Isin fayyadamaa jirtan garuu defaultidhaan hojiirra jira jechuudha. Kanaafuu baakgiraawundii isaa restriktii gochuu dandeessu. Kanammoo karaa lamaan gootu. Inni jalqabaa appilikeeshinoota bilbila irraa qabdan dhaqxanii fakkeenyaaf appilikeeshinii tokko irratti gadi qabaa. Fakkeenyaaf Tiwiitarii irratti sirritti gadi qabaa. Erga gadi qabdanii booda select items are to home uninstall app information kan jedhu kana isinii dhufa. App information kan jedhu kan irratti gaafa gadi qabdan mobile data kan jedhu argattu. Sana booda amma akkuma argitan kan koobanaadha agartanii allow background data usage kan jedhu kuni cufamuu qaba jechuudha. Kan hin cufne taanaan isin fayyadamuu dhabaattan appilikeeshiniin kun yeroo hundumaa daataa nyaataa jechuudha isin jalaa. Qarshii keessan isin jalaa fixa. Kanaaf dhaqxanii isa hin cuftu. Appilikeeshinoota bilbila keessan irraa qabdan hunduma isaanii akka kanatti fakkeenyaaf isa itti aanu immoo yoon gadi qabe ammas app information kan jedhu keessa seenee mobile data then after allow background data usage kan jedhu kun ammas banaadha agartanii isa cufuun qabaa jechuudha. Akka kana gootanii sirreeffattu jechuudha. Fakkeenyaaf isa kanas yoo sirreessuu barbaade amma kun cufaadha. Kan isaanii cufaadha jechuudha kan koo. So hunda isaanii appilikeeshinii irraa qabdan hunda isaa isa Play Store irraa buustan hunda isaa akkuma buustaniin deemtanii baakgiraawundii isaa restrict gootu jechuudha. Karaa biraa immoo seetingii bilbila keessanii keessa seentu. Sana booda connection kan jedhu kana keessa data usage kan jedhu isin bilbila garaagaraa qabachuu dandeessu. Yeroo hundumaa dhaqaatii data usage kan jedhu barbaada. Sana booda data usage kan jedhu kanan tuqaa. Akkuma asirraa argitan amma mobile data usage fi wifi data usage kan jedhu jira. Tokkoon keessaa tokko gadi qabuu dandeessu yookiin mobile data yookiin immoo wifi data jedhu kana keessaa tokko fayyadamuu dandeessu. Amma mobile data amma asirratti maal natti agarsiisa appilikeeshiniin bilbila koo irraa qabu hunda isaanii asirratti natti agarsiisa jechuudha. Hunda isaanii dhaqeen restrict godha. Fakkeenyaaf tokko meen iyyaalla. Mee fakkeenyaaf gujii baay'ee kan jedhu kana yoo gadi qabne amma kan koo cufaadha agartanii kan keessan amma akkanatti jira taanaan banaadha taanaan dhaqaa cufaa restrict gochuu qabdu jechuudha. Hunda isaa baakgiraawundii appilikeeshinii hunda cufuu qabdu jechuudha. Inni biraa telegiraamii keessanirra appilikeeshinii fakkeenyaaf yeroo baay'ee telegiraamii irratti immoo rakkinni uumamu maalidha? Appilikeeshiniin telegiraamii yeroo Play Store irraa buuftan yeroo hundumaa seetingii isaa sirreessuu danda'u qabdu. Seetingii isaa sirreessine taanaan suuraa, viidiyoo garaagaraa, faayilaa namni isinitti ergus haa ta'u kan giruuppii garaagaraa keessatti ergamu giruuppii san keessa jirtu taanaan fedha keessan malee buusaa istooreejii bilbila keessanii isin jalaa fixa. Akkasumas immoo daataa akka malee isin jalaa fixa jechuudha. Kanaaf maal gootu dhattanii telegiraamii keessa lixxu. Telegiraamii keessan keessaa erga lixxanii booddee sarara sadan kanarratti lixxanii tuqxu. Baay'een keessan beektu jedheen abdii qabaa. Warri hin beekne itti fayyadamaa. Seetingii bilbila keessanii keessa erga lixxanii booddee maaltu jira data and storage kan jedhu kana tuqxu jechuudha. Amma fakkeenyaaf appilikeeshinii kana yeroo Play Store irraa buustan when using mobile data kan jedhu kunii fi when connected to wifi kan jedhu kun lamaan isaanii banaa ta'u kan keessan irratti jechuudha. Kanaaf akkuma appilikeeshinii kana install gootanii booddee dhuftanii seetingii isaa keessa lamaan isaanii dhaamsuu qabdu jechuudha. Mobile datas
wifi data kan jedhu kanas lama isaaniin dhaamsitu fedha keessan malee hin buusu jechuudha. Kan download gochuu barbaadan groupii barbaadan keessa seentanii download gochuu dandeessu jechuudha. Garuu yoo kanan dhaamsine ta'e kanan dhaamsatan taanaan fedha keessaniin malee groupii keessatti wanta namni gadhiisu hunduma cal jedhee buusaa oolaa jechuudha. Storage keessan sin jalaa fixa akkasumallee data keessan sin jalaa nyaataa jechuudha. Qarshii keessan sin jalaa fixa. Inni biraa WhatsApp keessa illee wanti akkasii mudata. WhatsApp application isaa hin qabdu taanaan deebitanii settingii isaa sirreessuu danda'u qabdu. Fakkeenyaaf WhatsApp keessan akkuma seentaniin booddee tuqaawwan sadan gubbaa irratti mul'atan kana deemtanii gadi qabdu. Settingii keessa seentanii ammas storage in the data kan jedhu kana agartanii ishee tokko lama sadii arfaffaa irra jiru storage in the data kan jedhu kana gadi qabdu. Erga gadi qabdanii booddee akkuma moobaayilii san akkuma telegiraamii san maal jedhaa sitti when using mobile data and when connected to wifi jedha. Kanaafuu isa olaantus isa gadaantus cufuu qabdu. Kanaaf fakkeenyaaf mobile data bannaa gaafa bannu kan keessan irratti amma kan photos, audio, videos, documents kan jedhu kun arfan isaanii banaadha. Raayitii qabu taanaan kan hunda isaaniitiyyuu raayitii isaanii irraa dhaamsitu jechuudha. Isa raayitii jedheeru kana hunduma isaa irraa dhaamsitu jechuudha. Yeroo wifi banamus akkasin jalaa hin buusne yoo raayitii ta'e maal gootu deemtanii hunda isaa raayitii isaa irraa balleessitu jechuudha. Sana booda fedha keessan malee footoos hin buusu wanta isin gootan gochuu danda'a. Fakkeenyaaf yoo suuraa buufachuu barbaadan, viidiyoo buufachuu barbaadan, daataa namni isin ergee buufachuu barbaadu taanaan ofii keessanii download gootu malee inni yeroo barbaade download hin godhu jechuudha. Akka kana godhaatii sirreeffadhaa. Raayitii kan garbu hunda isaa irraa balleessatii duwwaa godhaa. Akka kana gootanii sirreeffachuu dandeessu. Yoo akkanan goone ta'e baay'ee qarshii sin jalaa fixa jechuudha. Bilbilli keessan akka qarshii data sin jalaa nyaanne settingiiwwan kana sirreeffadhaa. Inni tokko backgroundii bilbila keessanii restrict gootu kan applicationota hunda isaanii iyyuu jechuudha. Inni biraa telegiraamii keessan akkasuma WhatsApp keessa dhaxxanii settingiiwota amma sirriitti agarsiisan hunda isaa sirreeffattu jechuudha. YouTube kana immoo subscribe godhaa, like godhaa, ijoollee obboleewwan keessaniif hiriyoota keessaniif share godhaa. Barumsa akka kana al tokko wantuma isin fayyadu share siniif godhaa. Kanaafuu subscribe godhaa. Miseensa ta'a. Sana booda wanti nani gadhiisu yeroo hundumaa isin bira ga'a. Mallattoo bilbilaa sanis tuqaatii notification isinii fida yeroo waan tokko gadhiisu. Ayyaanni isiniif haa baay'atu. Ulfaadhaa.